እና ሂጂና መልሽላት ብላኝ የሱመያን ስልክ ሰታኝ ነው የመጣሁት ማለት ነው። ከአንዋር ጋር ደግሞ በጣም ተጨቃጭቀን ነበር ሲጀምር። Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya, akkam jirtan? Nagayaa, fayyaa, jiruuf jireenyi maal fakkaata? Maashaallah, bakka jiraattanii mataanis nuuf bultanii jenna. Waan jennu hin qabnu. Oromoon duraanuu beeka dhugaa, keessaafuu warra social media fayyadamu yeroo hundaa waliif iyyina. Oromoo teenya ta rakkate biraa akka dhaabbannuuf iyyaa turre. Keessaafuu obboleessa keenya, artistii keenya, akkasumattuu Khadiir Martuu. Khadiir Martuu gaa har'a haalli inni itti jiru jabaadha. Insha Allahu ta'ala amata kana amata kheyrii Rabbi isaaf haa godhu, Rabbi haa caafiyyu, Rabbi fayyaa isaa ta dur caaltu Rabbi kanneefi, insha Allahu ta'ala kawaan kana bira kutee insha Allahu ta'ala as deebi'ee Oromoof waa hojjetu Rabbi haa godhu. Artistiin Khadiir Martuu seenaa isaa gaa abbaa tokkoof namuu ni beekan jeetii yaada. Akka abbaa isaa Martuu saditti innis ijoollummaa yookaan shabaabummaan lafaa ka'ee artii keessatti dabalamee waan danda'u sagalee isaatiin qabsoo godhaa ture. Isaatiin hanqa danda'uun qabsoo godhaa ture. Oromoodhaaf yaadu, nama Oromoo jaalatu, nama Oromoo walitti hirkisu, nama sabaa fi sablammoota kana akka wal qabatan godhaa turerraa takka jeetii yaada. Khadiir Martuu gaafa inni naannoo Dira Dhawaa jiru nu beeka. Ijoolleen Dira Dhawaa isa ni beekna. Nama hunda jaalatu. Xiqqaa fi guddaallee akka artistoota taaniiti ni beektan. Maaliif, social media Facebook irra taa'ee waa hedduu haasawa. TikTok irra taa'ee waa hedduu haasawa. Artistoonni kan waan isaan dalaguu hin dandeenye dalagan. Maaliif? Afaaniin. Si galee, Oromoo walii harkisuudhaaf, Oromoo gorsuudhaaf, Oromoo bira dhaabbachuudhaaf, Oromoo waa hedduu gaa waa hedduu hojii isaa godhatee nama Oromootiif lallabaa ture. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin, san bira hunda Rabbi hojjiisee, cafaqa tikireen cafeexarraa Rabbi isa oolchee, har'a ammoo eelaan san itti kaatee dhukkubsachaa jira. Bakka kanatti yaa Oromootiyya, du'aayinaa godhaa qofa jechaa ture. Maasha Allah. Maasha Allah. Jazaan isaa jannataan jaarrallee. Maaliif, Oromootii du'aayinaa godhaa, na bira dhaabbaa du'aayiidhaan jechaa ture. Dhugaa isaati. Du'aayi wanni caalu hin jiru. Baajatni ni dhufa, ni kutaase. Oromoon ammoo qoma dhawatteeti abshir obboleessa keenya, artistii keenya Khadiir Martuu si bira jirraa jetteen hedduu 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 itti gammade. Artistoonni isa qofaa miti. Namoonni dhukkubsachuu jiru ni jira kan biraatillee. Ammoo yaadataa Junaydii, maasha Allah, haa galatoomuu, if qabee waan barbaachisuun arra anaa bira dhaabbadha Khadiir jee utubaa ta'eef hedduu itti gammanne. Nutillee du'aa gooneef, wallaahi billaahi. Dhugaadhaa, silaa Rabbiin nu kannee qabaannes nutis akkasumatti nama keenya bira dhaabbanna jeetiin abdadha. Ammoo coree waliin qaqqabnu tun waan takka bu'aa hin qabduuf, laakiin alhamdulillah, Rabbiin abbaa qabeenyaa, abbaa Oromoof dhaabbatu, abbaa saba isaatiif hadoodu bakka Rabbiin nu keessaa dhalche jee itti gammadaan. Junaydii jabaan fi bareedaadha. Qabaataan fiitis gaariidha. Kanaafuu insha Allahu ta'ala jabaa fiitis Rabbi nu haa dhiisu, mataan nu haa bulchu. Qabaataa fiitis Rabbi itti haa qabaataa keenyaas Rabbi itti haa idaamuuf jenna. Akkasumattuu obboleessa keenya kan biraati jira, artistii Abdishuu amma namoonni beekan artistoota duraaniiti. Khadiir Martuu kana fa'aa dura warra turarraa takka inninis hedduu dhukkubsatee faalijiin qabamee dhukkubsachaa jira. Magaalaa Jabuutirraa Dira Dhawaa deebisanii amma Dira Dhawaa jira. Innis illee inshaallah Oromootii gargaarsa fadha, akka bira dhaabbatanii akka nama Oromootti bira dhaabbatanii gargaartan asumaanii isin dhaammadha. Hanga Rabbiin subhaana wa ta'ala qabaataa keenya kan Oromoo as baasee fi masuulummaa isaa ifirra fudhatu nu hundarra jirtiin jaamataa keenya gubbaarra nu hundi keenyaahu harka tokko ta'anii Oromoo teenya yookaan warra kalee qabsaa'e, warra kalee sagalee qawweedhaan dhaabbatee dubbatee nuuf qabsaa'e. Tamaam, nama guyyaa takka lakkii hin ta'u kun Oromooti jedhee maaf hin taane akka bira dhaabbattan asumaaniin isin dhaammadha, obboleeyyan kiyya. Akka magaalaa San'aatti waldee tokko jira, waldee tumsaa fi gargaarsa qeeroo Oromiyaa, waldeen tumsaa fi gargaarsa qeeroo Oromiyaa obbo Kadiir Martuu. Abbaa eega Rabbiin nurraa achi godhe. Kunis nu eeggataa waan dandeenyuun Oromootti iyyanneeti. Oromootti iyyannee akka Oromoon gargaartu goonaa jechuu jiranii. Maasha Allah, jazaakumullahu khairan isinin jaa. Qeeroo keessaafuu waldee tumsaa fi gargaarsa qeeroo Oromiyaa akka biyya Yaman dhaabbatanii namoota Oromoo hundaanuu akka gargaaranii bira dhaabbatan godhuudhaaf, biyya kanarraa takka biyya ifiifuu dadhabdee daadarkoo lolaanis bututte tana keessaa namoota waan danda'anirraa, waan silaa luqmaa isaanirraa hafirraa waan danda'an kannatanii akka obboleessa isaanii gargaaran waamicha godhaa jiranii, nama isaaniitti himachaa jiranii, akka namuu gargaaruu waan danda'uun bira dhaabbatu obboleessa keenya kana. Insha Allahu ta'ala, hanqa Rabbiin qabaataa keenya yookaan Rabbii waa itti kan as bahee anaaf fudhatama soodummaa isaa jirutti akka bira dhaabbannu nu hundi Oromoon xarafarraa ilaa xarafaa gurbaa kunis barbaachisaadha, bira dhaabbatanii gargaaruudha. Inni kunis nama aartii keessattis cimaadha. Ni beektan jeetiin, Abdishuu Ammaa namni hin beekne hin jiru. Kan beekne illee egaa Abdishuu Ammaa jettanii barreessitanii sirboonni isaa isiniif as ba'a laaltanii, insha Allah, fi haala har'a inni itti jiru laaltanii waliin madaaltanii obboleessa keessan kan akka bira dhaabbatanii gargaartan asumaan isin dhaammanna. Akkasuma ta'e egaa obboleeyyan kiyya, wanni dhufneefis gammachuu takka gorsa eedaa bilbilaan waliin bulchine akkanatti wal jala bullee warra Adaamaatiif nuti warri Yaman obboleessi ilmoo Sa'iid yookaan intala isaa xiqqoo Khadijaa akka deebisaniif marii godhaa turre. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin, har'a ganama kana fuudhanii haadha deebisan. Hedduu itti gammanne nuti, dhugumatti hedduu itti gammade. Hogguu haadhaaf kannan hedduun itti gammade. Maaliif? Dhuguma ilmi namaa tokko beekadhaa, waan takka beekuu qabna. Haati ilmoof ni hadoodde, akka abbaatillee miti. Maaliif? Haati laalaa ilmoo tabbiitu dhibbarraa dhibba isiidha. Maaliif? Abbaan muka alaatii jetti Oromoon. Haati ammoo itti dhukkubsattee cimiinfattee baatii 9 gara deemteeni amatti 2 luusistee guddifti. Safaataa miti, wallaahi safaataa miti. Nuti deemneetuma alaa itti fufunaannee waan Rabbi nu kan itti finnaami. Isaan ammoo dila san itti laffa'aniiti, dila san itti dhukkubsatanii, dila san itti ciisanii, dila san lubbuu isaanii itti rakkanii, tamaam, amma 2 deebi'anii luusisan. Baatii 9 garatti tamaam itti ciramtee dhalti. Dhallinii fi duutii takka jaan. Guyyaa duutuu fi guyyaa dhalaa akka takka laalamti. Itti duutee dhalti. Eega dhaltee hoo ammatti 2 luusisti qaama siitirraa. Allah. Haadha jechuun safaataa miti. Yaa ummaa, yaa ummaa, Allahi tola umrish. Yaa haadha, yaa haadha, yaa haadha tiyya, yaa haadha umutuu. Saddeettan kee jannata Rabbi haa godhu. Haati safaataa miti. Haati qaaliidha. Sababa sanitti akka haati haadha harka deebitu jechuudhaan nuti iyyinee ture. Alhamdulillah, waan sanatti na jaana obboleessiisu Sayidilleen fi haati warra isaa fuudhanii harka deebisan. Haadha harka deebite ilmoon, alhamdulillah, gama tokkoon qalbiin nu tasgabbooyitee nus qabbanooyite jennee abdanna. Maaliif? Ilmoo haadha qofa wanni beeku. Haadha qofa harkattee fi dhabeessiitis ka beektu, hogguu beeleetellee ijarraa ta beektu haadha, namni biraa beekuu hin danda'u. Kanaafuu mee haati akkatti gammadde na wajji ilaalaa mee Sumayyaan. የአንዋር ባለቤት ናት እንዴ? አዎ። የአንዋር ባለቤት ናት። አዎ። ከጀርመን ደውላልኝ ነበረ እና ሂጂና መልሽላት ብላኝ የሱመያን ስልክ ሰታኝ ነው የመጣሁት ማለት እና ለሱመያ ስደውል ደግሞ ስልኩ አይሰራም። ከአንዋር ጋር ደግሞ በጣም ተጨቃጭቀን ነበር። ሲጀመር ልጅቷን እንዴት ከእናት ነጥቀህ ታመጣለህ ብዬው ነበረ። ነገር ግን እሱ ለክፋት ሳይሆን እዛ ስለሆነ ሰኢድ ቢያንስ ልጆቹን አይቶ ወደዚህ ይመጣል ብዬ አስቤ እንጂ ክፋት አስቤ አይደለም ነው ያለኝ። እንዴት እንደዚህ አይነት ነገር ይታሰባል? እንግዲህ እኔም በጣም በብዙ ጭቅጭቅ ውስጥ ነው ይዣት የመጣሁት። እናት ነች። እሱ ምን ሊያረጋት ነው? እሺ። ለሰኢድ ሊሰጥ እኮ አይደለም ሲጀመር ማለት ነው። ቆይ፣ ከሌላ ቆይ፣ ሰው ቆይ። የሰማሁት ነገር ስላለ ማለት ነው። ሰኪም እኮ ማለት ነው ትመጣለች ምናምን እኮ አላለችም። ታገሽና ጠብቂኝ፣ አሁን እንደምንም ብዬ ጨርሳለሁ፣ ተረጋጊ ነው ያለች ማለት በቃ ነው። እሷ ምንም ካለች ችግር እኔ የለውም ነው እንትን ያለች በቃ እሷ እንጂ አሁን እኮ እስካሁን እኮ እሷም አልደወለችም። አሁን አናወራ ምንም ነገር ያለች ነገር የለም። አልደወለም አይመጣም። ሲፈጠር አልደወለልኝ። ሱሜ ይኸውልሽ፣ እንደዚህ አይነት ነገር በጭራሽ እንዳይደገም መጠንቀቅ አለብሽ። ሲጀመር እስከ ከጀርመን ደውላልኝ ነበረ እና ሂጂና መልሽላት ብላኝ የሱመያን ስልክ ሰታኝ ነው የመጣሁት ማለት ነው። ከአንዋር ጋር ደግሞ በጣም ተጨቃጭቀን ነበር። ሲጀመር ልጅቷን እንዴት ከእናት ነጥቀህ ታመጣለህ ብዬው ነበረ። ነገር ግን እሱ ለክፋት ሳይሆን እዛ ስለሆነ ሰኢድ ቢያንስ ልጆቹን አይቶ ወደዚህ ይመጣል ብዬ አስቤ እንጂ ክፋት አስቤ አይደለም ነው ያለው። እንዴት እንደዚህ አይነት ነገር ይታሰባል? እንግዲህ እኔም በጣም በብዙ ጭቅጭቅ ውስጥ ነው ይዣት የመጣሁት። እናት ነች። እሱ ምን ሊያረጋት ነው? እሺ ለሰኢድ ሊሰጥ እኮ አይደለም ሲጀመር። ልጅቷ ምንም አልሆነችም፣ ደህና ነች። እኔም ልጆች አሉኝ ታውቃላችሁ መቼም። እሺ ምን አስቦ ነው ይሄንን ሊያደርግ የቻለበት? ምንም እኮ ክፋት እኮ አላሰበም። በቃ ሁለቱ እንዲታረቁና እንዲስማሙ እንጂ ሌላ ክፋት የለውም። ተኝታ ስለነበረ ነው ቀስቅሽ። Waa takka isin hin jiru. Yaada kanarraa yaadni isiniif gala jeeti yaada. Kanaafuu insha Allahu ta'ala warri yaada keenya yookaan waasaappiin hojjaa yaada keenya dhageessanis galatoomaa jecha. Jabaadhaati haadhaa fi ilmoo eega walitti deebistan abbaa fi haadhaas akka walitti deebistan tattaaffii godha. Isin warri Adaamaa isin bira jirti ammallee isin biratti hafteen jaa. Kanaafuu insha Allah Sumayyaa sossobaa hanga Sa'iid bira gahutti walitti deebisaa isaan lamaanis dimaashoota lamaanis walitti araarsaa nagaya isaan jirtutti buusaa isinin jenna. Maaliif kuni karaa shari'aan teenya nuu kenniti. Lama fuudhuun, sadii fuudhuun, afur fuudhuun dhorkaa qabdu shari'aa irratti. Ammoo waliif galtee godhuudha barbaachisa. Walii galuudha. Yoo jaarsa sii jaalattu abbaa ilmaan sii jaalattu taate Sumayyaanis harka kennitee waan dhufe kana waan dhalate kana uumaa rakkoon qabu jettee fudhachuu qabdi. Sii galee jechuu qabdi. Hayyoon illee akkasumatti haadha warra jaarsa kiyyaa tana duraati jettee kabajjee isiinis walii galanii harka wal qabatanii tamaam waan dhiingaddaa san bira akka kutan wal hidhuu, wal tumuu, wal reebachuu, wal arrabsuu, wal dura fiiguu, wal cinaa fiiguun kun hundinuu hafuu qaba. Ani akka nama tokkootti akka yaada kiyyaatti wanni kun hafuu qaba. Nuti yuutubaroota qofa osoo hin ta'in namoota hawaasa keenya Oromoollee shororkeessaa jira. Kanaafuu Sa'iid Bayaanillee na dhaga'a jeetiin abdadha. Sumayyaanis na dhageessi, Hayyuulillee na dhageessi. Akkasumatti obboleeyyan kiyya kaadamaa jirtan hundi keessan akkana dhageessan abdiin qaba. Isin hundinuu harka tokko taatanii nagaya jara kanaa buusuudhaan tattaaffii irra godhaa. Rabbiin isin bira haa dhaabbatu. Rabbiin isin haa utubu. Rabbiin warra khayrii kana faayidaa isii argatu Rabbi isin haa godhu jeetiin du'aa isiniif godha. Sa'iid Bayaanis insha Allah hatattamaan bi'idhnillaahi ta'ala isin bira dhufa jeetiin abdadhaa. Gaa amman dubbadhu gaafa san insha Allah Rabbiin nuun haa gahu jecha. Akkasuma insha Allah gaa kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya haasawaa isinitti hin dheeressu hangaa gaa viidiyoo biraa khayrii qabdu, viidiyoo biraa bareeddu, viidiyoo biraa isin gammachiistu keessaafuu kabajamtootaa fi hordoftoota Dagaa Show bakka jirtanitti gaa salaamtaan teenya onni irraa buqqaate isin bira haa geessu jecha. Gaa isin hunda keessanuu isinin jaalannaa warri maatii teenya taatan laayikiif nu heddumeessaa komentii gaa babbareeddu teessan san akka nu barreessitan hin dagatin ajanna. Akkasumatti gaa sheeris akka gootanii chaanaala keenya kana harka qabdanii utubdan asumaan isinitti dhaammannaa. Warri maatii keenyan ta'een ammoo sabskraabii gootanii wanni nuti hojjennu akka isin bira geessu godhuudhaan maatii nuuf tahaa isinin jennaa. Gaa weelkam isinin jenna isin hunda keessanuu isinin jenna ilmaan Oromoo bakka jirtan mara. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.